Hordoftoonni SINAAF baga nagaan dhuftanii irra viidiyoo kan biroo qabadheesniif dhufeetiin jira. Innis maalidhaa waanuma mana keenya keessatti argamurra akkam goonee qulqullina fuula keenyaa eeggannaa isa jedhudha. Na wajjin tura. Akkuma ilaalaa jirtanii kan nu barbaachisu kaarotiidha. Kaarotiin bakkuma fedhetti ni argama. Maafin jedhee wantoonni tokko tokko akka qalliitti illee salphaatti argachuu dhiisuu dandeenya kanumaafani. Amma waan nu barbaachisu distii qulqulluusaa ni qopheeffattu. Sana booda kaarota akkasitti kukkuttanii distii itti gootanii bisheessitu jechuudha. Akkuma ilaaltanidha bishaan qulqulluu fayyadamtu. Daqiiqaa murtaa'eef booddee erga bisheessitaniin booda ni daaktu jechuudha. Maashinii maqabdanitti maashiniin gosa garaagaraatu jira. San keessaa isin kan isin biratti argamu daaktu jechuudha bulleessitanii. Akkuma dibataaf ta'utti jechuudha. Akkuma fuula keessan dibachuuf ta'utti. Kuni maaskiidha. Jaza kaarotii maaskii isaadha jechuudha. Har'a kireemii isaadhaa fi maaskii isaan isinitti agarsiisa. Akkuma ilaalaa jirtan kana ni daaktu. Erga daaktanii xumurtaniin booda immoo akka gootan ittuma fufaatii ilaala akka isiniif hubatamuuf jechuudha. Akkuma beekamu kaarotiin viitaaminoota garaagaraadhaan kan badhaadheedha. Fuula keenya gogaa fuula keenyaaf baay'ee tokko gaariidha. Isiniin jechuumaafi akkuma ilaaltan kun waan daakee xumureetiin jira. Saanii akkasii qopheeffattanii itti naqxu jechuudha. Sanan booda damma ni qopheeffattu. Achiin booda loomii ni qopheeffattu. Waan itti dabaltan jechuudha. Namoonni fuula keessan alerjii qabaatan immoo loomii yeroo dhiistanii rakkoon qabu. Kan itti dabalaa jiru loomii gimmaashuma isaanii itti naqa. Loomii gimmaashan fayyadamee sanan booda damma mankiyaa sukkaaraa tokko fayyadamtu. Damma mankiyaa sukkaaraa tokko fayyadamanii isin ammuma isin barbaachisu fayyadamuu dandeessu. Akkasitti erga waliin maktanii booda sirriitti waliin maktan akka wal fudhatuuf jechuudha. Akka qofaan hafne sirriitti waliin maktanii. Kuni fuula keenya baakteeriyaa garaagaraa fuula keenya irra jiru yookiin immoo baakteeriyaan garaagaraa fuula keenya qaawwaa isaa cucuqqaalee jiru nuuf isaaf furmaata ni ta'a jechuudha kuni. Har'a maaskiidhaa fi kireemiin hojjedhe gatiteef kana dura fayyadamtu. Kireemii dura fayyadamtu. Kireemii immoo normaalii akkuma kireemiitti fayyadamtu jechuudha. Maalumaafuu isinii amma dhumaatti yoo ilaaltan fayyadamaa ta'uu dandeessu isin jedha. Kana fakkaata baay'ee tokko bareeda. Maaskii akkasitti xumureera. Amma dibadhee isinitti nan agarsiisa jechuudha. Akkuma ilaaltan dibachuuf qophaa'eera kunoo. Yeroo dibachuuf jettan fuula keessan baay'ee tokko qulqulleessuu isin barbaachisa. Akka dibati biraallee jala hin jiraanne jechuudha. Dibati biroo jala yoo jiraate faayidaa isaa arguu hin dandeessan gatii ta'ee fi fuula keessan sirriitti qulqulleessitan. Sana booda dibattu. Akkuma naan ilaalaa jirtan kana dibattu jechuudha. Fuula keenya baay'ee tokko lallaafisaa. Fuula keenya walitti camadadullee nurraatii balleessa. Kan fayyadamtan darbanitti yeroo lamas fayyadamuu dandeessu. Waan isin miidhaan qabu gatii ta'eef waanuma naachuraalii ta'edha. Kanaaf wanta miidhaa qabaa jettanii sodaattan illee hin jiru. Tarii warroonni loomiin alerjii isinitti qabaatu irraa dhiistanii dammaa fi kaarotii kana qofaa isaa fayyadamuu dandeessu. Erga kanaan booda akkuma duras niin jedhee baakteeriyaa fuula keenya cucuqqaalanii jiran buguriiwwan garaagaraa irratti babba'anii irratti gugurraacha'anii sanaaf baay'ee tokko nu fayyada.
isa immoo maal gootan masaajii gootan akkuma naannoo ilaalaa jirtan kana fuula keessanitti dibdanii dhiisoo osoo hin taane fuula keessanitti erga dibdan booda masaajii gootan jechuudha. Baay'ee tokko gaariidha. Itti fayyadamaatii ilaalaa mana keessanitti haala salphaatiin waan argachuu dandeessanidha gatiiteef yoo itti fayyadamtanii ilaaltan gaariidha isiniin jechuumaa fi sanan booda dhiqattanii fuula keessan erga masaajii gootanii dhiqattu fuula keessanii dhiqattanii qoorsitan jechuudha. Ammoo kan nuti barbaannu cimmaaqii kaarotiitti jechuudha. Isa lammaffaa kireemii hojjechuuf kan deemaa gatiiteef kan hin barbaadu cimmaaqiidha. Kaarotii isa lammaffaa kan hojjechuuf bisheessuu yoo dhiistan illee rakkoo hin qabu akkasumatti daaktanii cimmaaqii isaa barbaaddu gatiiteef nu barbaachisa gatiiteef numa daaktanii normaalii kukkuttaniima kunoo amma daakeera jechuudha. Kana ergasii calaltuu qopheeffattanii akkuma ilaalaa jirtan kana jechuudha. Calaltuu itti calaltanii cimmaqiidhaa fi isa adda baasuuf calaltuu kana nu barbaachisa dirqama. Akkasitti kunoo erga calaltanii akkuma naan ilaalaa jirtan kana ni calaltanii erga jettanii kunoo akkasitti qopheeffattu. Kireemii kana hojjechuuf koornii filoorii nu barbaachisa. Daakuu boqqolloo jechuudha. Suuqii makamitti ni argama. Koornii filooriin kuni isa mankiyaama gimmitii mankiyaama tokkotti naqan mankiyaa sukkaaraa tokkotti naquus ni wayya. Ani itti yoo baay'istan likkii malee furdata gatiiteef erga kanaa booda bishaan bullustanis itti naquu dandeessu. Angaruu akkasitti nan fayyadamee suni na tursiisaa dheetan akkasitti fayyadamaa irraa isin haala isinii salphatuun godhachuu dandeessu. Kunoo akka kanatti kireemii haala fakkaatuun na ta'eera jechuudha. Amma akkuma ilaalaa jirtan baay'ee tokko bareeda. Ani baay'ee tokkoon jaalladhe wanta kana. Erga kanaa booda kunoo akkas fakkaateera. Baay'ee waan fuula namaa lallaaffisuu fi baay'ee waan faayidaa qabudha. Guyyaa yeroo mana turtanis fayyadamuu dandeessu. Halkanis dibattanii rafuu dandeessu. Miidhaa tokko illee hin qabu. Sana booda waan isin itti fayyadamtan zayitii fuula keessaniif ni ta'a jettanii coconut oilis ta'u zayitii vitamin E oilis ta'u kan biraa zayit olive oilis ta'u isin kana keessa fuula kodhaaf ni ta'a jettanii kan yaaddan itti fayyadamtu. An kan hin fayyadamaa jiru vitamin E oilii kanaadha. Isiniif waan isinitti tolu fuula keessaniif jechuudha. Sana maraxxanii fayyadamtan. Sana booda sirriitti waliin maktanii akka inni wal fudhatuuf jechuudha. Waliin makuuf gaariidha. Maaliif jennaan wal akka fudhatuuf zayitiin qofaatti hafee kun akka qofaatti nafne gaariidha jechuudha. Sanaan booda meeshaa qulqulluu qadaada qabu qopheeffattanii akkuma naan ilaalaa jirtan kanatti erga itti godhattanii booda firiijii keessa godhattanii guyyaa 2-3 akkasiin fayyada gatiiteef kana akkasitti fayyadamtu jechuudha. Galgala yeroo raftanis dibattanii yoo raftanii ganam fuula keessan dhiqattu jechuudha. Akkuma kireemii jedha baqa. Kanattu irraa rifiidha kireemii gabaarraa binnu. Kan gabaarraa binnu keemikaalii garaagaraa qaba. Fuula keenyaaf nu miidhuu danda'a. Kuni garuu harka keenyaan godhannee gatii ta'ee fi tokko waan sodaattan hin jiru kanaaf itti fayyadama. Akkuma naan ilaaltan normaalii akkuma kireemii fayyadamtan itti fayyadamtan malee ofitti hin baay'istanii ofitti baay'isuu miti xiqqooma fayyadamtu. Baay'ee waan gaarii ta'edha. Mee yaalaatii ilaala. Waa yaalanii ilaaluun gaariidha. Daree akkuma naannatee kanas niifis ta'uu danda'a. Kanaafu gogaan fuula keenyaas garaagari kanaafan jedha. Itti fayyadamaatii ilaalaa. Akkuma isiniin jedheyyuu dibattanii rafuu isin dandeessu. Yeroo mana turtanis dibattanii turuu dandeessu.
Kana fakkaataa turtii gaarii na wajjin gootaniif galatoomaa isiniin jedha.